للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات مثمرات مغدقات محكمات حولها تزكو النفوس الهانئات كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات واستلذ القلب فهما وثبات إنه القرآن حيث المعجزات. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. وأما من أوتي أمو نمني كنن كتابه كتاب إساء وراء دوب ظهره دبد إساتين بك برات ربي بشماله بتاء إساتين جل أتت وراء ظهره جل ولا تعارض بين الآيتين آيان لمان ولندب بتميساكنا دوبت غرغلچن كيسايا harkinni fudhatuun bitaa garri itti kennaniin illee duuba duubaan akkasitti xiqqeenna alaamaa inni warra jahannam ta'uuti. Rabbiin nun taayisini. Wa ammaa man uutiya ammoo namni kenname kitaabahu kitaaba isaa waraa'a duuba zahrihi dugda isaatiin harka isaa ka bitaa kana duubatti keessaa garagalchanii duubaan itti kennanii jedhan subhaanallah. Fasawfa ganaa yadcuu yaama sun ganaa ifitti yaama ثبورا هلاك جنا في التيام وجه يا بديتيا هلاك كيا وقتين كيغاي كوت يجوجرا سنجي ربي كان نتاجني. فسوف جنا يدعو يا ميا ثبورا هلاك جنا بديبا يا بدي جنا باس ويصلى إن سينكن سعيرا جهنمي قبسي فمتو سينكن يدي ربي جل وعلا أتمت دبيني فبات يجو كتاب فرات الرد مالي يا ربكم ما كانت إنه كان أي لأنه كان إذا كانت تهرئ ويت دنيا في أهله والرئيسا كيستي مسرورا قمتشي فما قمتشو بونا دنيا أرقتين قمدو ملئ آخران قلبي الريو سياني كنافية إنه كان في أهله مسرورا فرحا لا يفكر في العواقب أم بنا دوبنك يا مال تهناني سفيرا جيرو الدنيا ولا يخاف مما أمامه في فلدرت أنا مالتنا إيك مالت رفانين كنين قلبي الريان فأعقبه ذلك الفرح اليسير قمتشون قباب دون دنيا إني قمدابه مالي سدالشفه الحزن الطويل ناسو ديرتموم من قبل تأفتي سدالشفه تيجا كناف نمني ربي تيامني وتمرق قمدي فرا في لشيء وتالا ديمون سيان دوت اللي قنا دوتيمي أكمدو ختمينا تلتي إسلام مرة دعاء يوانينكن يودو بعد دعاتي مالي تلفانينكن جدينا من قلبي كيس إفياسه ربي نرارما فرأتي ربي تبوه إفرا قرتيتني نكما بيلدان من وانياته شهوة فرا باسه ويامرا كفل ما مال جنة رقايتنا إيه كفلا قفا كيس ياون قدسنا كتما كيس جدينا نعوذ بالله من ذلك. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam sifti isaa, bifti isaa ka Tawraat keessatti dubbatamte, laysa bifadhin walaa ghaliidhin, nama gartee siniin xabi'aan isaa hamaa ka qalbiin isaa rahmata hin qabnee miti. Inni Nabi Muhammadiin adoo inni hin uumamin Tawraat keessatti, walaa sakhaabin fil aswaaq, gabayaa keessa illee iyyaan deemuu jedhee Rabbi Nabi Muhammadiin Tawraat keessatti sifa isaa dubbate. Walaa yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walaakin ya'fu wa yaghfir, hamtuu yoo namni itti dalage hamtuun galatan galchuuf irra dabraaf malee. Mahalliin shaahidaa walaa sakhaabin fil aswaaq, gabayaa keessa iyyaan deemuu jedheen. Namni garteetiin mu'minaa iyyaan deemu jechuun namni Rabbitti amane maal waa xiinxala, si anna dura maaltu jira, maalitti dhufinaaniin kun, garam irratti du'aniin kun, Rabbii kiyya naa araaramichaa deemaa koflee akkasitti afaan banee laagaan isaa mul'attu eessaa fuudha? Namni qoonqa isaa ol fuudheetiin kofle ka iyye maalitti fakkaatu jedhan? Inna ankara al-aswaati la sawtu al-hamiir. Qoonqa ol fuudhee iyyaa jechaa deeme harre man fakkaata jedhan. Haaqibaan isaa akkasuma homaa. Dhiirarraa hoo fokkattii, dubartiirraa hoo? Rabbi tawbaa nurratti haa deebi'u yaa jara. Dubartiillee haa gorsanii. Mee dubartiin gartee muslimaa, dubartiin islaamaa akka nisaa'a kaafiraataa afaan bantee gabayaa keessa koflaa deemu, waa nyaataa deemu, ka homaa hayaa'ni irraa mulqamee bakkuma jirtuuf quba hin qabne. Na'uudhu billaahi min zaalik. Mee wayta deemta waa laala yaa akhi. Abboo, Rabbiin tawbaa nurratti haa deebi'u. Rabbiin dubartoota teenna, ilmaan keenna maraa nu haa qajeelchuu hin danda'a. Akkana ayyuha al-ikhwaa wal akhawaat, akkana ya Rabbiin jalla wa'ala. Innahu, namichi kun wanni kitaaba isaa bita'aan dugda duubaan kennamee badii yaamatuuf guyyaa sayyaa badii tiyyaa koottu waqtiin kee gahe wanni jedhuuf ibidda jahannam wanni seenuuf, innahu kaan ay li'annahu kaana, isat ta'e, fi ahlihi, warra isaa keessatti wayta duniyaa jiru, masruuraa, gammachiifama, ka aakhiraan qalbii irrayyuu irra iyyaan, farihan laa yufakkiru fi alcawaaqib ولا يخاف مما أمامه، فأعقبه ذلك الفرح اليسير الحزن الطويل. سبحان الله، أك ربين قرتيتين فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جل وعلا. إنه نمتش كن ككتاب بتان كن مكون قياسا ظن إياده أن لن يحور، أي أن لن يرجع إلى ربه، قرى ربي إسا وان انديبن كافمي وان انديبن سهيجو يا دنيا جو. إنه نمتش كن ظن إياده أن لن يحور، أنه شأنين لن يحور، أن هذه مخففة من الثقيلة وضميرها للشأن. لن يحور، لن يرجع إلى ربه، قرى ربي إسا ديبيو دبو كافمو دبو يا بلى بلى ليحورن، إن ديبي أي ربي كأني إن ديبئو يا دسنيني، بلى ليحورن، إن ديبي أقركي. إن ربه، ربي إسا كان تهجر به إساسا بصيرا، أرقى إيجا إني بيتي جدير بك إني جرو إسا يا ربي جل وعلا. يوسو كي جراني إن كاس ربي بلى يتشل لا يحورن، إن ديبئين أكا إني ديبو يا دسنيني. إن ربه، ربي نساء كان تهجر به إساء كان بصيرا، أرقى تهجرا، إسا ديبسو دندها، وهو أهون عليه، ديبي أنسن ديبسو كاسيتي أنسن كاسوتو إر لاف هداي jalqab uumaa dura isin jalqabe sanir sunillee adoo laaftuu tahu taatu. Akkana jedhaami Rabbiin jalla wacalaa. Rabbi warra gorfamu nu haa taayisu. يقول الله تبارك وتعالى: فلا أقسم بالشفق. فلا أقسم، لانتن لتأكيد القسم جأن، ككما جبيستي. أقسم، ككده، بالشفق، دديمن قلقلا كويت مغربا كنان ككده. الشفق الحمرة في أفق السماء. فلا أقسم، ككده، بالشفق، ديمن كنان جاء ربي. ديمن قرتي سنين هو وقت مغربا، أول وقت مغربا سينس أدو تيمي أكرم وكنم سينس أدوت، آخر مغربا هو غيبوبة الشفق الأحمر، ديمن أسي ملأت سن بدو جان، ديمن سن بدينان مغربني دبري، أول عشائي تيتشو. ربي وروا فام نواتايسو. فلا أقسم، ككده، بالشفق، ديمن كنان وان فدين ككت رب جل وعلا، والليل، هل كنين ككده، وما وسق. Waan inni if keessa wali qabe kana maraan kakadhe ya Rabbiin. Wamaa wasaqa, waan inni walitti qabe, keessa wali qabe. Walleyli, halkaniin kakadhe. Wamaa wasaq, waan inni dukkana ifii keessatti waliin gahe kanaalleen kakadhe. Walqamari, ji'aan kakadhe. Idha ittasaqa, ay idhaa takaamala daw'uhu, yoo inni guutamee goobana tahe kanaan kakadhe ya Rabb. Walqamari, ji'aan kakadhe. Idha ittasaq, yoo inni guutame. Latarkabunna طبقا عن طبق. Kana wanni Rabbiin irra kakatu jalla wacalaa. Latarkabun, wallahi yaabbatuu jirtan, qunnamuu jirtan. طبقا عن طبق، ay حالا بعد حال, cinqaa cinqaa duubaan tahetti dhufuu jirtanii jea Rabbiin jalla wacalaa. طبقا عن هذه بمعنى بعد، طبقا بعد طبق، حالا بعد حال. قال هذا نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم. Kana maraan kakadhe. لتركبن، أي لتلاقن، ka wal geettaniifu. طبقا، حال عن طبق، أي بعد طبق، haala duubaan ta'e, cinqaa cinqaa duubaan taate, cinqaa bahanas beedha, cinqaa su'aala qabriidha, cinqaa qabriin nama qabu'u, cinqaa achii kaafamanii garteetiniin kaa gara Rabbii deemuu, cinqaa Rabbi dura dhaabatu, cinqaa hassabamuu, cinqaa mazzanamuu, ka kitaaba fudhatu, ka siraaxarra dabru'u. لتركبن، أي لتلاقن، والله wal ga'u jirtan. طبقا، rakkoo. عن طبق، rakkoo duubaan taateen jedha Rabbiin jalla wacala. Rakkoolee san mara as gamana jirraamiyam Rabbiin nu haa laaffisuu hin danda'a. Akkana jedha Rabbiin. Namni kana duratti quba qabu akkas hin tatta'ure. فما لهم, maaltu warra kanatti dhufee jedha Rabbiin. Warra kuffaaraa kana maaltu sabal, maal argatan isaan? لا يؤمنون, kan amanneef, ka imaana didaniif irraa tatta'aniif isaan maal dhagayatanii jedha Rabbiin jalla wacalaa. فما لهم لا يؤمنون, maaltu isaanit dhufe ka in amanneef? فماذا يمنعهم من الإيمان بالله ورسوله واليوم الآخر؟ وإذا قرئ، yoo qara'ame، عليهم، isaan irratti، القرآن، قرآن، لا يسجدون، kan sujuunneef maal isaan qur'aanaa kan sujuunneef? Muraanni qur'aanni kun isaan biratti ka kabajaan qaba. Qur'aanaa sujuudu jechuun qur'aana kan guddifneef isaan maal? Kalaama kiyyaami. وإذا قرئ، yoo qara'amu، عليهم القرآن، isaan irratti qur'aanni، لا يسجدون، kan sujuunneef isaan maal? Maal dhagayatan ka qur'aanaan masakamneef, ka qur'aanni kun isaan biratti kabajaa hin arganne maal tahan isaanii jedha Rabbiin jalla wacalaa. Sajdaa tilaawaatiimi kun, sujuuda tilaawaatiimi, sujuud tilaawaati. Maal jedhan sujuud tilaawaa kana keessatti? Ammaan sujuuduutu hayya سبحان ربي الأعلى ma jenna bo. Akkuma ka salaataa kan akkam goona? Maaltu dhufeedha? سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. Du'aa'iin biraallee ima jirti, kanumaa jaa. Hisnul Muslim namuu kiisitti yaaree namni hagana hin haffaziin hin jiru sihaa. والله أعلم. In sujuunnaa miiree yoo Rabbi fedhe. Rabbi nurraa haa qeeba. إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد اعتزل الشيطان وهو يبكي، رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Yoo ilmi Aadam sujuuda tilaawa'atan bakkeen sujuudi jirtu tana qara'ee sujuude, Ibliis booyaa baqataa jedhan. إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد اعتزل الشيطان أو إبليس وهو يبكي. إبليس yoo ilmaan Aadam akkanatti mu'mintoonni sujuudan booyaa baqateedha. Maali jennaaniin, أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار. Akkana jedhe. Ilmi Aadam sujuudatti ajajame, sujuude jannata isaa jira. Ana immoo sujuudinaan jedhanii dide, ibiddannaa jira jecha baqata, ifirraa boohee akkasi baqataa jedhan. Ibliisin boochisuuf barbaachisa. وإذا قرئ عليهم، yoo isaan irratti qara'am، القرآن، قرآن، لا يسجدون، kan sujuunneef maal isaan? Kan sujuunneef, qur'aana kana kan guddifne, kan kabajne jechuudha muraan. Silaa sujuuda Qur'aanaa maal irraa beekanii miti warri kuffaaraa? Wallahu a'lam. Gaafa nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam Makkatti suuraa Najmii qara'ee bakka sujuud tilaawaa ga'ee sujuude. Fasajada ma'ahu rasuula wajjin sujuudeedhaan mu'mintootaaf mushriktootaaf jinni illeen gaaya rasuula wajjin sujuuddeedha. Jaarsa tokko callaa tafeedhan tokkochi. أخذ كفا من حصن فرفعه إلى جبهته فقال يكفيني هذا. أما تاجا ديبون دندو كنونا غايري كانت بيه الفورية سمت الرسول جوديرا. فرأيته قتل بعد كافرا. قال النساء مال دايره كفر الرد إيه. سبحان الله. يقول الله تبارك وتعالى بل الذين كفروا يكذبون، وهذا إضراب. بل الذين كفروا جرانا جري كفرا يكذبون إن كجب سيسانيو قرآن سجود ديسي قرآن نسان برد حبجا قدنا والفن أرقته ديسي يكذبون إن كجب سيسانيو يا ربي. بل الذين كفروا وري كفروا يكذبون إن كجب سيسان سجود قرآن نسان برد كبجا والفن أرقته ديسي إن كجب سيسان من فنجاني فأن سينا أكنا وكنا أدونو اللي أستني ماما فولاني أرين مالي فوفيام مالي مرة يانو dhiirti asitti kunoo dhiirti rabbitti namanin qur'aana wayita mara garteetiniin ka mana fincaaniitiin seentee bakka kasiillee seenanii jedhan guyyama tokkollee katamaa keessa akkana yaanee dhaaduu xiqqoo isiillee nurraan argan lubbu akkanuma akkana dhima jirra ree kunoo warri yookaan dhiira isiin jennu maa nutti nafne kunoo qur'aana rabbiitiifillee xiqqolleen suukan hoynu kalaama rabbi kuffaarri itti taphata as keessaa yaa'ee kuffaarri gartee xalaa ayatul kursiyii qabu mucawwizataynii qabu as keessaa yaa'u ofirraa kaafir akka fedhetti maaltu naan ga'eera maaltu siin hin gahin quraanni ati itti amante kana Allahu almusta'aan rabbi ummata khayriin waa taayisu bakka geenne laalaa duub yookaan if dhaaduu teennan danda'an. Wallahu a'lamu Allahu ni beeka jalla wa'alaa wallahu a'lamu Allahu ni beeka bimaa yuucuun يعني بما يضمرون في قلوبهم وان إسان قلبي في جيسك قبتن الله مفرق إن بك ربي قالت الرت ثاني قلت جل وعلا. والله أعلم الله النبيك بما يوعون يجتون وان إسان قلبي في جيسك ولقبا إن بك ربي قالت قلت أي يضمرون في قلوبهم من التكذيب أكن يا ربي جل وعلا. فبشرهم إسان قمتشيس ور ربك فريقنا بعذاب أليم إتآت بوبيس ساتحين إسان قمتشيس يا نبي محمد. وهذا من باب التهكم بهم إتآتان إسان قمتشيس إتآتا يونا ما يمن إتآتا كناتو سيئقة تيلاني وان قمدون كفانني ويوان قمدانين تيئقتان مراني إتآتا لالسات إسني سفتيرين اتئوديس يتشميدا. فبشرهم ثاني التوديس إسان قمتشيس بعذاب أليم تاتبوا بيساته إلا الذين آمنوا أي لكن الذين آمنوا وهذا استثناء منقطع إلا الذين آمنوا ور كفر عذاب لا ليس أن قمتشيس يا جن وأمو ور أمني وعملوا الصالحات دلقا قاري دلق لهم إساني أجر قالت الجراه غير ممنون أي غير مقطوع عنهم في وقت من الأوقات وقت تك الليل رانشن قالت أكناتو ثاني جرا أكرب لا مقطوعة هي ولا ممنوعة لا مقطوعة في زمن من الأزمان ولا ممنوعة أي بثمن إلا الذين آمنوا أي لكن الذين آمنوا كفار جهنم إن قمت يا جن ومور أمنه قلبي إن دقا أومسه وان دقا أومسون درقمة يقومنا قلبي إن دقا أومسه وعملوا وبنال لين دلق سن الصالحات دلق عليه الجاري لهم ثاني أجر قالت النبي رب أي ربين غير ممنون غير مقطوع عنهم كإسان الراف ثمان تين قلنكم تكي غير ممنون جتون غير ممنون به عليهم قالت إساني قطعي كنمني تكو أنا إسني قل إيديني قالتان إساني الرسي مسؤول دلدين أنا مليه يا رب جل وعلا. رب صواب وابن نمتي أمة خير رب واتاج إخلاص رب واكن للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات مثمرات. آيات مغدقات محكمات حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.